Dumbaa baallaa. Ishi Rabbiin hin sodaattu? In sodaadhaa Ishi sirriitti Rabbiin hin sodaadhaa. sodaattu? Waanuma akka Rabbii sodaadhu iyyuu hin qabu. Ikkoo bakka sila luka jala si kufee maal barbaadda kanarra? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akkam nagaa jirtu? Fayyaa keessanii? Fayyaa akka taatan abdii guddaa qabna jechuudha. Akkuma yeroo kamiyyuu, akkuma nagaa isaa tanu nagaa si haadhamnu, haala kam keessa iyyuu taane nagaan isinii hawwa jechuudha. Bakka jirtanitti akka fayyaa taatanii hin fedha jechuudha. Ani akka Wabii Tiyuubiitti jechuudha. Na har'ammoo dubbiin tokko jedhanii eegalan. Dubbiin maalii fi maalidha? Ijoollee fi sareetu wayiin nama gaa jedhanii, dubbiin shamaraan eegalte hin dhaabattu jedhan. Akkuma salphaatti wanni guyyaa san eegalame sun hanga har'aatti deemee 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 ilaa har'aatti waan biraarra ga'ee jira jechuudha. Family family walitti fiduudhaaf, maatii seeraan walitti dhufee sirna guuttatee walitti dhufuudhaaf fedhu sana cabsaadhaan akka walitti dhufu jechuudha. Akka hin taanetti, haala hin taane keessatti akka walitti dhufuuf carraa banee jira jechuudha. Wanti Najaat raawwatte sun jechuudha. Na wanti takkaan isinitti dhaammadhu yoo jiraate, sa'aatii isin na gargaaruu qabdan wayii ni jira. Iddoon isin itti na barbaachistan ni jira. Iddoon itti isin Najaatiin arrabsitan, ana waliin waliin taanee maqaa ishii balleessinuu ni jira jechuudha. Yeroon isaa waan jiruu fi na duraan ariifatinaadha. Jechoota hin taane, jechoota silaatii, especially dhiifamas naa godhaate, ijoollee musliimaa arraba akkasii isinirraan eegu gaarii miti. Hedduu ulfaata arrabni isin ittiin isii arrabsaa jirtan jechuudha. Normally akkam ta'a isinitti fakkaate? Gaafa abbaan if balleesse, gaafa abbaan maqaa of balleesse, ormi maqaa namaan tolchuu jechuudha. Waan gaariirra jirtaa, jabeessii jajjabaadhu, namni namaan jedhu hin jiru jechuudha. Garuu hanguma barbaades ta'e, yoo isiin safuu cabsite, yoo isiin karaarraa maqxee, yoo isiin roga dhabde, haala dhabde, nuti haala wajjin hin dhabnu jechuudha. Akkasiin taatu sana wajjin hin taanuu jechuudha. Especially akkuma amma isiniin jedhe, jechoota hin taane, jecha silaatii fudhatama hin qabne, jecha baay'ee bakka akkam jedhee akka ibsu hin qabu, jechoota sanarraatii of qusadhaa. Hin gorsinaa yoo dandeenye. Anaanis na fayyaduu baattu, isima waan fayyadu jechuudha. Akkuma obboleessaattu, akkuma obbolummaattu, especially isin jechuudha. Ishee gorsuu ni dandeessan, karaatti deebisuu ni dandeessan jechuudha. Arraba akkasii fayyadamuun suni nama san inumaayyuu hin yaadattan yoo ta'e, Ayyaantuun yeroo badii hangas gagga'u sana balleessaa turteetti. Yeroo isiin nagattee deemaa turte sana keessatti akkamiin wajjin turtan? Hanga isiin silaatii karaa gattee baatuutti moor gorsaa turtan jechuudha. Keessaanis dhaqxanii itti himaa turtanii, dhiisii, tasgabbaa'ii. Moor ammas wanti akkasii otoo jiraate baay'ee bareedaa jechuudha. Namoonni tokko tokko maalidha isinitti fakkaatee, gaafa namni haala isaan keessa jiran sanatti gadi bu'ee isaan wajjin taphachuu barbaade, san caala waan dhoksan san, san daran amala dhoksan sana baasanii akka barbaadan haasa'uudhaaf fedhuu jechuudha. Akka barbaadan act gochuudhaaf barbaadu eegalu jechuudha. Kanaaf isinis maal gootu isiniif fakkaate? Hanga isinii danda'ametti gorsuma ammaaf jechuudha. Yeroon itti jigamaa waammadhu ni jira jechuudha. Yeroon itti waliin taanee arrabsinu ni jira jechuudha. Isheen haala amma keessa jirtu kana keessaa gabaabaatti daftee hin deebitu taanaan, haala amma keessa jirtu kana keessaa hin baatu taanaani, yeroo sanatti ingidihi waan isii barbaachisu nutis gadi buunee akkasiin taatetti, akkasiin xinnaas xinnaatteetti ishee xinneessuu akka barbaanne ittiin jechuu eegallaa jechuudha. Kanaaf hadaraa keessan, hadaraa shamara immoo carraa kennaniif, yeroo tokko, lama, sadii in ilaalan. Reeffa aanaa sagal garagalchuu jedhanii mire, yeroo sagal garagalchu hin ilaallamne maal taati, boruu iftaan carraa wayii kennineefit sana booda itti cabsine jechuu, gara isiin barbaadde sanitti wajjin deemnaa jechuudha. Kana akka ergaatti naa qabadhaa isiniin jechuu barbaada. Isarra darbeetii uffaticha hin deebisu jettee viidiyoo naa ergite, hanga mucaan yaalamutti hin deebisu jettee yeroo darbe. I think kaleessa, waan akkas, kaleessa moo dheengadda viidiyoo gadhiise gubbaa irratti jechuudha. Akka uffaticha mucaan hanga yaalamutti uffaticha akkanaan deebisneetti kan isiin natti himte, amma immoo mee tasgabbiidhumaan jechuudha. Amaluma isin duraan narraa beektan sanaani, otoo miira keessan galinii tasgabbaa'ee tumanii akka ishiin deebistuu kadhachuudhaaf jechuudha. Carraa xumuraa kennuudhaaf fi naannoo ishii dhaqeen jira jechuudha. Normally haalli jiru na deemsisuu baatus, naaf heeyyamamuu baatus, itti cabsee hin dhaqee jechuudha. Hanga yoomiin nama kadhatarree? Yeroo deddeebi'ee bilbilee fi hin jira. Intalli immoo uffata kiyya hin kennitu taanaan sa'aatii 24 keessatti qaama nageenyaa qabadheen dhufaa itti isin hiisisaa jettee jirti. Asii immoo isiin amala kee sirreeffattee gurbaa sana yaalchistee sa'aatii 24 keessatti hin dhuftu taanaan waanuma dhageessan sana jechuudha. Irra deebi'uun gaarii miti jechuudha. Dubbiin dheeratee fi harree ittiin fe'amu garuma maaliitti deemna? Safara ga'uu kiyya itti meen jira. Dhufaa jirti. Maal nuun jetti? Tarii har'a harkas fayyadamuu nan danda'a jechuudha. Tarii yoo natti ulfaate jechuudha. Dha'uus nan danda'a jechuudha. Seriously. Kanaaf akkasii dhufaa jirti. Ni eegna walumaan. Dhufaa jirti. Waan isiin jettu kanuma waliin arginu ta'a. Kunoo dhuftee jirti. Maa dhufte? Maa dhufte? Ilaa ani amma አይደለም maa dhufte? እሺ maa dhufte? Maaliif hin dhufuree? Maal godharee? Uffata gandaa fidaan jirtu. Uffata gandaa naa galchaa hin jirtu. Akkam godharee ishii? Maal arga? Maal haa godhu ani? ኧረ በአላህ ማናን jedha faazariin ana. Waan barbaade siinaa jedhu kaa? Waan barbaadan siinaa jedhe eeyyan. ኧረ በአላህ Uffata ilaa ani uffanni gandaa hin kireeffamaa. Irra deddeebi'ee sitti himee jira. Yeroo baay'ee deddeebisee carraa sii kennee jira. Ani waan akkas akkanaa si wajjin haasa'uudhaan hin barbaadu. La ከአንቺ ጋር ሰጣ ገባ ውስጥ መግባት አልፈልግም። Faamiliin iyyuu sirna irra jiru hin xumurre. Ani uffanni kun uffata kiraadha. Intalli kun bakka biraatii fidde. Bitteeti ka isiin fidde. Namni itti tolee miti ka maallaqa dhangalaasee biizinasii eegaluuf jechuudha. Ana amanteeti bar, na amanteeti bar. Maal haasofna? Eessa deema? Eessa hin deemu? Hin deemu. Nama sitti kolfisiisaa iyyuu har'a jechuudha. Father ይገለኛል። Ishii gisee gidal ishii ምን አገባኝ? Uffatan barbaada. Uffata namaan barbaada. እኮ በቃ ናሱፍነ bilbila naasufnaati maa dhuftee ishii Inni diddee bar, inni diddee bar, bilbila kaasuu diddee bar. Maal jetteeti ergite kaleessa viidiyoo an dhufuun dadhabne bar. Safara dhufuu dadhabeeti maal miti bar. goota dhuftee ishii maal goota? እኮ ልብስ ልቀበልሽ ነው የመጣሁትኝ። እኮ አትደውልም እንዴ bilbiltu? እንዴ ስታነሺ አይደል እንዴ የምደውልልሽ? ወይኔ ጉዴ ዝምጃኔ ሁሉ መቃል ፈሪ Amma dafiiti ila ana haasaa biraan barbaada. አይደለም akkana dhufanii Akkoo akkamaa godhu ree? Akkamiin gochuu qaba ture? ati barsiin naan fixanne ምን ሆነ ነው maal taatee dhufte safara? Ani mataan na dhukkubaa jira. Intalli gandaa poolisiidhaan siisisaa naan jechaa jirti. Na sodaachisaa jirti. Ati immoo cirrash mana teettee sa'aatii 24 keessatti dhuftee akkanan gootu taanaan akkanaan si godha akkanaan si godha qoosaa akkasii dhaabe sitti himeen jira. Ilaa waan biraa sirraan barbaadu. Uffatuma nama kanaa qofa naa fidan. Uffatuma intalatti qofa naa fidan. Waa tokko sirraan fedhan. ለምን አትደውልልኝ? Dawwalkuኝ እኮ እኮ በቃ እሺ እናወራለን። amma deem safara. Eessayyuu hin deemuu siin jedha bar. Eessa የትም ነው የማልሄደው። የትም dhaqiitii fidi uffata. Deemii fidi. ኧረ በአላህ Deemii fidi. deem በአላህ siin jedheemo Dhaqeen balbala dhadha'an sitti himeen maaliif jira. dhadhoofta? Akkoo dhaqee dhadha'een Sirna kamtu si dhadhoof sammuu baabannaa እሺ salphina kee kana maatittiin si hima jechaa jira baran. Waan ati keessa jirtu kana jechuudha. Waan ati adeemsaa jirtu kana jechuudha. Maatittiin si hima dhaqee naan. እሺ እሺ በቃ እና ደወሊ ናሱፍና Hin barbaaduu siin jedhaan. Uffata naa fidi. Ani amma uffata fudhadheen deemuu barbaada. Yoo hin taane immoo sitti himeen jira. Dhaqeen balbala. እሺ Akkoon kolfinii siin jechuu jira. Qoosa qabatte miti. እሺ ምን ላድርግ waan jedhu wallaalee Tokko libsuu nam jedhan maa dhufte safara ሲጀመር achi kaatee maa dhufte Uffata naa fidii siin jedhaan. Mu baaba ፈጠረች ሂድ እሺ ሂድ በአላህ አባቴ ካየ ይቆጣሉ። Haga barbaade haga barbaade maal lollee siin ኧረ jedha baran. በእናትህ ሂድ ሙባ በእናትህ ሂድ። Uffata naa fidii bakka እሺ uffata ሂድ ሂድ በቃ እናወራለን በስልክ Amma እናወራለን amma fuudhee deemuu barbaada. Uffata naa fidi. በስልክ እናወራለን አልኩህ እኮ ደውልልኝ። አንተ ምን ትሆናለህ? Uffata naa fidii deemi siin jechuu jira baran. ሙባ ደግሞ ሲያናድ ሂድ። Bar namni biizinasiidha bar biizinasii ittiin hojjette intalli kun. ምን አልኩኝ? እሺ ደውልልኝ እኮ ነው ያልኩኝ። እኮ መደወል አልፈልግም ነው የምልሽ እኔ። በቃ በቃኝ፣ መደወል አልፈልግም እኔ። በእናትህ ሂድ። ኧረ ገድ እጮኻለሁ፣ ኡ ብዬ ነው የምጮኸው እኔ። Seriously ከምሬ ነው የምልሽ። ነው ባሏ አብዷል ይታሰር እንዲሉ እኮ ይበሉ ይበሉ። አሳበድሽኝ አይደለ? በቃ ከዚህ በላይ ምን ልታደርጊ ነው ታዲያ? ከኔ ጨለማ አልጎቹ ፍሬ deem በቃ እሺ deem ያኒ ሲዳ ወይ ጉድ! እሺ deem deem በቃ deem naa bilbili Ani sii bilbiluu hin danda'uun jedha bara. Uffata barbaadde miti? Uffatan barbaade. Maaliif hin bilbilaa siin jedha? ያመጣል ከተማ እንገናኝ። Ishee መሄድ ነው ፈልገው ልጅቷ ከተማ እንገናኝ። Mucattiin kireessitee na eegaa jirti siin jedha bara. Maal kireessi? Haidhamu ani jireenyi kiyya haa badu. Umrii dargaggummaa kanaan mana hidhaatti haa darbatamu ani. ኧረ ሙባ በእናትህ እኮ ስጭኛ Akka ልብሱን። daa'imaan ta'in እሺ deema ammasii. Situ daa'ima na godhe bara. Situ ganna buusee bara. Situ na tuffate bara. Situ namaa gadi na godhe bara. Tuffii bira hin geenne bara እሺ በቃ deem deem. Kana caala akkamiin na tuffata? Namicha natti fiddee cal'isee Useen jira. Amma immoo dafii naa fidi ishee. Wanna biraa sirraa hin barbaadu. Kaaloona እኔ ይኸውልሽ Dhaggeeffattee jirtaa miti? እሺ viidiyoo dhaggeeffattee ሙሉውን ሰምቻለሁ። ጭራሽ እኮ አስፈራራሽኝ እኮ dhaggeeffattee አስፈራ አይደለም አፈቾ ነጽ Masfaraaratu siifun. አይደለም ila Maal irratti walii galle naafsi? Amala kan kee sirreeffadhu akkas. No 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 no. Sanii miti. An jalqaba irratti dubbadhe maa inni? Maa inni? Intala san wajjin dhageeffa'u. Dhageeffa'u waan ati qabdu hin beeku ani. እና jalqaba ka walii galle zabuu wajjin miti? Zabuu wajjin miti? Ee, zabuu wajjin walii galle. Ekkoo maaliif hassaaba kee qayyarte? Ani kootu sittiin Maal jijjiirte? Ila na dhagahi. Intalli kuni ila na dhagahi kaa gaafa jalqabaati. Adelam afachuu ati waan anaan mari'atte gootamoo waan nama saniin isii wajjin mari'attee waan isiin siin jette gootu. No ani kaniin godhu waanuma si wajjin mari'adheedha. Ekkoo Kaniin maali maan taasisu godhin jechuudha. reeshii? Kun na Maan dhagahi godhin? kaa na dhagahi Anillee kaa. waan na aarse qabaa bara waan na gosse qabaa Sitti bara. himuuf hin deema bara. Sitti himuu deema. Na dhagahi dursa. Ishii. Tasgabbaayitii na dhagahi. Ila maal jenne uffata isii biraa fudhannaa haga xumuraatti jennee waliin dubbanne. Isiin amma waan sitti himin qabdi. Eenyu? Siistariinuu mataan isii jechuudha. Maal maal natti himin? Tola naa kennite gaafa jalqabaallee Eshi. uffata kana jecha. Eshi. Ammallee haga xumuraatti maal maal tola naa kennuu hin dandeessu. Ani immoo ammatti qarshii hin qabu. Maallaqa harkaa hin qabu. Maallaqa isii isiidhaa kafaluu hin Tuni qabu. hoo tuni hoo. Ispoonsar na gochaa jirti kaa. Ispoonsara na godhaa jirti. Qarshii muraasa ka isiin narraa barbaadu. Sponsor tuni sponsor hin taatu fitana. Sponsor barbaadu. Yeroo meeqa ispoonsara naa taati isiin jedhaa barra. Intalli kun yeroo meeqa inni sagantaa kaan irratti ispoonsara taate kamu baa. eessaa fidee kafalaafan? Isaa fidee kafalaa? Ee. Hojjetaa hin jirtu ati? Ay, maallaqa wanti namaa Dhaabi jecha. araba alla waan akkanaa dhaabi saalfadhu si jammartu shadda immoo kaameraa qabattee waan akkanaa naasayin. Dhokku maaliin haasaaree? Ikkoo bakka waan akkanaa naasayin amma amma booda si jammar jechuudha. Amma deem safara. Hin deemu. Balaa biraa. Hin deemu. Seriously. Hin deemu. Waanuma barbaadde iyyuu fidime. Balaa biraan hin barbaadin jessidha. በፈጠረ ሂድ። Dhaqi uffata naa እሺ ልለምንክ። fidi. አትለምኝኝ. Dhaqi naa fidi. Dhaqi naa fidi. በእናትህ Uffata naa fidi. በቃ Uffataan barbaada. Inaasuuf na siin jedhee Inaasa'u. na hubadhu bakka እሺ Ani jecha tokko si wajjin dubbachuu hin barbaadu. ስለምንክ አትለምኝኝ. Nan kadhatin. ኧረ በአላህ Nan kadhatinii si. ብራዘሪን faallee dhufan nan dhiisan deem በእናትህ Aga waanuma barbaadanuu yaa fidaniiyu. ሲማ si godhan anaa bar Akkoo haga barbaade haa ta'u siin jedhan dhaqi uffata naa fidi. Bakka ani hin deemaa. Sirraa deema. Ishee akkas dhaabadhu hin barbaadduumi? Akkas salphisu hin Koo barbaadduumi? deem bakka sii fida jedhee bar bakka sii fida hid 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 bakka dawwilil ልብሱን አምጪ። ልብሱን አምጪ። ደፊ ሙባባ ariifadhuu siin jedha bar. Afaan nan dhukkubsiin bannaati. ሙባባ በእናትህ በእናትህ ሂድ ሂድ ፋዘሪን dhiisu Waan barbaade haa ta'u ka'i deemi. ሙባባ አላ እሺ ረቢን sodaattu Inni sodaadhaa Ishi sirriitti Rabbiin sodaadhaa. sodaattu? Waanuma akka rabbii sodaadhu iyyuu hin qabu. እኮ በቃ ስለ ልኮ ጀለሲ ኩፌ maal barbaadda kanarra Okkoo ka'i uffata naa fidii siin jedhe deemiti. በቃ እሺ ሰፈራ deemi sii fidaa deemi rabbiin na salphisinii deemi Maal godhaanii wanti kan keetii ka'iitii naa fidi uffata. ኧረ deemi rabbii hedhi deemi Okkoo uffata naa fidi kaa akka hin salphanne barbaaddaami akka hin salphisne barbaaddaami ka'i uffata naa fidi deemi. እሺ sii fida jedhee bar bilbilaan naa bilbilii sii fida jedha ሳምንት ሆኖታል እኮ ይሄ ልብስ። ደውልልኝ ደውልልኝ ሳምንት መች ደረሰ ደግሞ በእናትህ በእናትህ ሙባ እሺ በእናትህ በእናትህ ብዬ Deemi ሄዳለሁ እኔ ሄጄ ነው ማንኳኳው። ሌላ dhaqee mana mana wanti godhaan. አንተ Dhaqee mana አትረብሽ ኧረ በእናትህ አትረብሽ እሺ ተመለስ ወደ Okkoo ተነሽ በቃ ተይ ለፋ ከይቲና ፊት እኔ ደም ለምን አታለቅሽም? ተነሽ ከይ ከይ ለፋ እኮ ከይና ፊዲ ካ uffata naa fidi ከይቲ ሙባ በእናትህ ሂድ በቃ እሺ deemi Indeemuu siin jechaa jira bara. naa bilbili እሺ እሺ naa bilbili Okkoo yeroo meeqa sii bilbilee yeroo meeqa irra deddeebiidhaan sii bilbilee ani ka'i lafa. በእናትህ ፋዘሪን ኡፌ ማናን jedha በእናትህ ሂድ Ka'i haga barbaade haa dhuguu siin jedhaan deemi hichi hichi ተነሽ ተነሽ ልብሴን አምጪልኝ. Akka kanatti hin deemu har'a balaa buusee hin deema siin jedheen jira. ማ fayyaan qabdu ati Okkoo ka'i naa fidi kaa uffata naa fidi ka'iiti. Ka'i lafa ka'i si kadhadhee moo ka'i kashi ተነሺ ka'i ka'i uffata fidi. በእናትህ ሙባ በእናትህ በእናትህ Deemi narraa hojjedhaan miila kiyyarraa ka'i. ሙባ ሙባ akkana si kadhadhee moo garaa si nyaadhu ani አንተ akka ati nama akkana garaa jabaatu እሺ deem በቃ Kwaalee deemu. ማናን jedha እሺ kan kee jala kufee kanarra maal barbaadda Maal naa godhaa jedhaan. Rabbiin si qabee miti bakka deem sii fide siin jedhee No miila kiyya irratti kufuun kan kee maal bu'aa naa qabaa siin jedhaan. kanaa ol maal barbaadda እሺ kanaa ol Akka miila irratti na kuftuuf dhufe ani maa. Anaan kufin immoo rabbii kufiitii dhaqii uffata kiyya naa fidi. Bakka kanuma qofaan sirraa barbaada. Ani waan deemii Ala waan adda ta'e tokko hin fedhu. Maatii kan kee illee hin salphisine. Maatii kiyyas hin salphisine. Maatiin kun walitti hin dhufne. Waliin argine. Waa baay'ee jira. Sirna kana guutuu isaa gidduu kanatti dhiistee waan hin taane waan salphoo waan fokkoo akkasii Sababa sana kan jechuudha. keeti baqa, sababa kan keeti kana fudhadhotillee baqa, badiin kan keeti. Amman dubbatiin. Uko amma nam morminatillee nam mormin, badiin kan keeti sirraa kayan safara uftee naani ka aga kanaa si kabaje si taasisan. Deema haa na rukutuuf turteere. Maaliif si rukuta? Dhakaa mataa na kaa'uuf. Maaliif si rukutama? Maarree maal Maaltu kanaan nagee? Maal na gochuuf ree? Maa namni osoo karaa nagaatiin addaan deemu jiru maaltu nu rukuchiise anaaf si abbaa kiyya? Ajaa'iba. Amma deemi. Safara waan dhuftee fi ittiin maayyuu waan qopheessite qabda waan biraas. Lubbuu koo balleessuu fi karoora akkasiis qabde jechuudha. Karoorfatteetti jechuudha. Jiraachuu Biraan haasa'e. Aarella no jiraachuun barbaaddu ati. Waan bira jiraachuu waan barbaaduuf na fakkaate annamaan bayaachis kasiin jedhe. Maaliif yaalchisaan jedheen situ harkisee fide bar, akkamii jecha akkasii dubbattaa ati, akkamii fayyadamtaa waan akkasii harkistee natti fidde nama jireenya kiyya. Harkisee fide, haga fedhe nama na hojii deemu tokko falaxa jechuudhaati. Waan inni ta'aa jiru argaa turteemi? Maal ta'e? Akka fedhe yoo ta'e hin calliftaati, maraattu hojii raasufta. No adil, maraattuu maal gochuu fiddee Ati dhuftaa? akka ati nama kabajaa qabu miti. Ati maraattuu Calliftu. maal gochuu fiddee dhuftaa jedha? Ati maraattuu. Maaltu si Yooma si fichisiisa? qormaatu fuuf dhufe yoo. Maaliif na qormaatti? Maaliif si hin qormaatu? Eenyu Yooma amala kan kee beeku fuu Barsiistuudhaati. Eenyu? Ati maaliif na qortaa naati? Jira dhooyee akkamittiin qormaatu? Bala har'an turre kaa har'aan itti barka wanti na jettu jechuudha. Amma waan biraan barbaadu narraa deemi. Hin deemu, ani uffata kiyya fidduu malee hin deemu. Ishi uffanni na biraan jiru bakka deemi. Uffanni na biraan jiru bakka deemi ishi. Eessa jira ree? Isatu narraa fuudhe, deem bakka Eenyutu ishi. sirraa fuudhe? Isatu narraa fuudhe, amma bilbilee fi irraa fuudha ishi Daf deemi. bilbiliif amma kan. Ishi deemi kaati. Maal gochuu isa kenniti? Deemi ishi, isarraa hin fuudha bakka, sii fida jedhee bar. Afaan kan beekta sii fidaa. Kai amma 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 naa fidduu malee hin deemu ani. Intalli na Na biraan hiisisu. jiru siin jedhe bakka, na biraan jiru eegan jiraatin eessaa sii fidaa, na biraan jiru. Intalli na hiisisu heddii siin jedha baran. Akka hidhamuu barbaaddaati. Hin hidhamtu, sii fidaa siin jedhe bar. Ammaan barbaada kun, amma bilbiliif. Hin bilbilaa fi deemi. Dawwii illee tokko tola bai. Muba baadha deem bakka ishi, rabbiin beektu ati rabbii si qabee deem bakka ishi. Hidi bakka. Okkoo fidii siin jedhe bara. Ishi afaan kan beekta ishi. Afaan Oromoo. Ikkoo bakka deem ka sii fidee dhee bar bakka, waan amma si dideef qaba osoo mana jiraatee sitti hin kennu haga kana wanni bar. ደውይለት ለልጁ ደውይለት እና አሁን እኮ አሁን ተቀብዬሽ መሄድ እፈልጋለሁ እኔ። እኮ ቶሎ በይ። እመጣልሃለሁ፣ ዛሬ እኮ ነው የማመጣልህ። ምንድን ነው እንደዚህ? አሁን ነው የምፈልገው። አሁን አሁን በዚህ ሰዓት አሁን አሁን አምጪኝ። ደውይለት ለልጁ። Maal gochuu isa bira keessi maal gochuutti kenniti? Maraattuudha jechaa uffata namaa fuutee itti kennitaa? Safara rabbashin. Odoo gubee hoo? Akkasiin na fuudhee baheen isaa miti argite. እኮ waan barbaade haa ta'u, sammari'attanii gootanii daf ariifadhu. Ishi jira uffanni, deemi isa bira jira, irraa sii fuudha, deemi ati safara hin jeeqini safara namaa. Aaleedum fidi. Mataan kan kee fayyaa qabaa? Hin qaba, sirrii qaba. Mubaasila maal taate? Sirrii fayyaa qaba. Dhaqii naa fidi uffata. Qoosaa dhiisee waan qalda alfalligamu. Araba Allah deemi. Deemi, wanni biraa osoo hin uumamin deemi bakka amma. Maaltu uumama? Maal Ana godhuuf? maatii hojii walitti nannaqini, deemi. Siin jabeessee walitti si naqa'u. Sa barbaadde? Ee. Beenu kaa? Been. Kottu. Kottu kaa deemu. Yamirra. Seriously. ከምሬን ነው የምልሽ። ደፍ ከዛስ? Abbaan barbaade ana laalu maal haadha isaanii fidanii deemi fidi kottu. Araba Allah እሺ ከይ እሺ ከይ አሲ ከይ አረባ አላህ እንደ አፋን kan beeyta ተነስና ሂድ በቃ፣ አመጣልሃለሁ አልኩኝ አይደለ? ሂጂ ልብሴን አምጪልኝ። እንዴሞ deem. አብዳል እንዴ? Dhaqi uffata kiyya fidii siin jedha. ተነስ እንዴ! እኮ አልነሳም እኔ። ከይ አቧች ከይ fayyaa qabdu. Deem uffata naa fidii kottu. እኮ salphisaa siin jedheen jira baran. ተነስ. Deemi naa fidii siin jedhaan, uffata naa fidii siin jedha. እኮ hin deemu la, maraattuu ta'een jechuudha. Safara kana balleessee hin deemu malee akka kanatti hin deemuu siin jedheen jira. በቃ ኧረ ሼም ልብሴን ስጪ። ምንም ሼም የለም እባክሽ። በገዛ ልብሴ ሼም ምናምን ትያለሽ እኮ። ለቂኝ፣ ሂጂ አምጪልኝ። ተነስ እሺ አመጣልሃለሁ። አታናደኝ፣ ተነስ። Deemi. እኔ ትቼ እሄዳለሁ። እማን sitti kolfaa kai. Deemi haa kolfani. Kottaa kolfaa kottaa. Kunoo haa dhufanii kolfan. Deemi fidi. አቦ ተነስ አቦ. እኮ ልብሴን አምጪልኝ። ሂጂ ሂጂ። dhaqi uffata naa fidi. Deemi. ጤነኛ አይደለም እንዴ? Dhaqi, ጤነኛ ነኝ። Namni fayyaa qaba sirra ciisa. Nan ciisa ganaa hin gangaladha akka harreetti. Seriously. Ariifadhu bilbiliif. Ishiin bilbilaa fi ishee ati. እኮ ደውይለት በቃ ቶሎ በይ። Dafi. Ishii ka'e ishii asii asii ka'e. Hin ka'uu siin jedheen jira bara. Ani ka'uu ka'uuf ka'uu ka'uu dhabuun kiyya maas cinqasiin. Ka'e safaran jeeqin ijoolleen si ilaalaa jiranii bar maal naan jedhan. Bilbilii faa ilaalanii siin jedha bara. Haa ilaalan maaltu na Ani ga'e? boroo osoo akka raawwatu si jiraadha wabii mana. Akkam goote na dhiisi bakka uffatuma naa fide anash. ችግር የለውም ana wajjin hin jiraatin. Akkoo ana wajjin hin jiraatiniiti. Akkoo akkana ta'an namni maal naan jedhan. Waan barbaadanaa jedhan maarree jedhan maaltu na galchan. Deem. Dhaqi. Bilbilli mucaa dalagaa hin jiru bara. ደውይለት ደጋግመሽ. Maraattuu gandaa wajjin asitti mataana buqqistanii mana. Mala mobaayilii dabbara. Ishii teekstii barreessee fi ka'e. No bilbilii fi teekstiin. Ishii bilbilli isaan dalagu yoo dalage anaa bilbilu ka'i. Ka'i reefu illee itti yaalaa ture ishii ka'i bakka deemi. Dhaqi mana isaanii hin beekami mana qabaami mucaan kun. Beeku ani mana isaa hin beeku osoo beekee maal godhaa si hojii dubbadha. Akkamitti hin beekne nama hin beekne harkiftee dhuftee gara jireenya keenyaatti fiddee dhuftee. Waa ishii bannaatu ka'i. Akkoo ijii bakka dhaqi irraa fuudhi mana isaa. Maatii isaa malee bakka inni galu hin beeku. Akkamitti hin beekne ati nama hin beekne fiddee dhuftee gara jireenya Inni keetti. jiraata maaliif mana isaa dhaqa maal? Maal gochuu mana isaa dhaqxe ati si jammar. Man eenyu dhaqe dhaqe si jedhani. Akkamitti fiddee dhufte akkamitti wal barattanii eessatti wal barte? Ani mana isaa hin beeku sin jedha ka'i. Ahaa maatiitu gaardii si ramadani? Hayyee dhaqe irraa fidi. Akkana taatee argatta? ምን አገባኝ እኔ ስለ ሰው። Dafi deemi naa fidi siin jechuu jira be. Rabbiif jedhi uffata naa fidi lakki. Lakki naa fidi. Sii fidaa bar siin fidu hin jenne sila afaan kan beekta ka'i. እኮ amma barbaadaa siin jechuu እኮ jira sii bara. fida. አሁን አሁን በዚህን ሰዓት አሁን amma kana amma battala kanatti hin barbaadan. Amma kana jechuun Ka ishii ishii fuudha dhaqee irraa sii fuudha deemi ishii bakka ati jettetti fidee dhufa ka'i. eessa deemaa jedha bara. Garam deema? Ahaa mana hidhaatti hin deema bara amma si biraa deeme jechuun direct fuudhanii naan deemanan. Eenyu si fuudha deema? Bakka ta'e wayititti na eegi ishii. Intalli siisii sanaan jechaa jirti argitee jirtaan viidicha ilaaltee Bilbilee jirtaan. fi dhaqee irraa fuudha. እኔ ላለ አላየሽም? ልጅቷ ያለችኝን አላየሽም? Argee argee እሺ sii fida ishii tasgabbaadha. An amman fedhaa siin jedha bara uffata amma fuudhee deemuu barbaada. ትልቅ ሰው ነኝ እኮ ila Akkuma bakka ishii. ስሚኝ አንዴ አንዴ ነጨቀሲ ነጨቀሲ nama guddaa waan hin ta'eefi namicha mataa hin qabne namicha surriin isaan hojjenne fuutee gaafa ati bakka naan jiraadhu fiddee akka barbaade natti taasise akka barbaade natti taphate akka barbaade otoo na nyaata nyaata jiru dhufee bar miila isaa fuudhee wanti gubbaarra kaa'ate. Naan use baran. Kabajaa dhabuun ka isaati atama maal taate ishii. Maal taate? Akkoo kanaaf waan nama guddaadhaan siin jedha bar nama guddaa ta'e naan jechuu jirta bar. Jireenya kiyya hin balleessin. Qarshii 50,000 jettee jireenya keessa balleessite jireenya kiyya illee hin balleessin. Ani immoo uffata kana naan fiddu taanaan uffata kana har'a fuudhee hin deemu taanaan lubbuu nama kanaa baasuu danda'an sitti mee hin jiraan. Ishii lubbuu hin baafta jedhi kaa. Kunoo Amma bakka deemi. kanaa ol si kadhachuu hin barbaadu. Ishii deemi. Akka nama guddaa taanuti ni ka'i ishii. Ka'i namni illee sitti duudee si ilaalaa jira. Ka'i. Alaalan maaltu na ga'e? ምን አገባኝ? Ishii jedhee bar bakka ishii mubaa maal barbaadda ishii maal barbaadda? ልብስ uffata እኮ አመጣልሃለሁ አልኩህ እኮ። ሂድና ልደውልለት ቤት ገብቼ ልረጋጋ እስኪ በእናትህ። ደውይለት አሁን አምጪው እኔ ልደውልለት። ስልኩ አይሰራም እኮ። ፊድ እኮ ደውልለታለሁ። አምጪው እኔ ልሞክርለት። ፊድ Amma jalqaba irra jiru. እሺ ተነስ በቃ። ቆይ ልደውልለት እኮ አይሰራም እኮ እኮ እንዴ እኮ እኔ akkan hojjenne sanan iyyuu argumee yaa bilbiluu እሺ fi dura bilbilii በቃ እሺ bilbilii ወይ ጉድ hin cufamaa waliin mari'attanii bara Ani isaa kan akka ati dhuftu isa beekee isaa Ari mari'adha. laba, ምን ሆነሃል? በእናትህ waan ati dhuftuuf beekaani maal haasofta? teekstii barreessitee fi akka dho'isuuf Kunoo jechuudha. ilaali teekstii yoo barbaadde. Maaliif dho'isaani? Maal naa godha carqiidhaan baana? ምን አይነት ዳፋ akkamii keessa seene ishee. Maaluma fiddee dhufteedha namichuma kana maaliif gara jireenya keenyaatti Sanii fiddee dhaba? naasofnaa sanii naasofnaa amma deem ka'e. Amma ka'e deem bilbili dalagaa hin jiru. Ilaa bilbilli isaa hojjechaa hin jiru. Ani boru uffata kana na hin qaqqabsiistu taanaan si sodaachisuufis miti namas. Mugaa. Ilaa bilbilli isaa hojjechaa hin jiru. Ani si sodaachisuus hin barbaadu. Wanti addaa wanti an sirraa fedhullee hin jiru. Ilaa sababa maatii kanaatu baay'ee sababa maatiin kun walitti hin dhufiniifuu ani dhiisee hin jira. Hin deema. Guyyaa boruu uffata kana naan fiddu taanan bakka mucaan kun jirutti barbaaddee naan fiddu taanan rakkoo kana booda dhufuuf situ riiskii isaa fudhata. Ishii jedhee bara. Sitti himeen jira. Ishii jedhee bara. Bakka ija'u. Ka'i deemi. Ka'i haasaa biraa sirraa hin barbaadu.